Akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kun Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irraa kan isinii dhiyaatu qophii xiyyeeffannooti. Qophiin xiyyeeffannoo torbaanitti yeroo hundaa haala siyaasa, dinagdee fi hawaasummaa Oromoo fi Oromiyaa guutuu gaanfa Afrikaa ilaalchisee hayyoota adda addaa namoota adda addaa affeeraa dhimmoota adda addaa irraa dubbannaa arra qabsoo Oromoo fi gahee qeerroon akka maqaa kanaan naa qabamu kan barbaadu maqaa General qabsoo Oromoo keessatti dargaggoota hirmaannaa godhaniif kan shamarranis kan dhiiraas akkasi qabatamee naa ilaallamu mee sochii Oromoo keessatti gaheen dargaggoota gaheen qeerroo maalidha? Amma maalirra jirra? Burjaaja'iinsi adda addaa siyaasa biyyaa keessatti uumamaa jiru keessatti sirnoota dhufaa darbaa hunda keessatti nabsee isaanii gabbaraa, lafee isaanii cabsaa, dhiiga isaanii jigsaa dargaggoonni bakka isaaniif malu maaliif dhaban kan jedhu irratti turtii Mahammad Deeksisoo wajjin godhuudhaaf deemnaa. Mahammad Deeksisoo affeerraa kiyya fudhattee sagantaa kanarratti waan argamteef hedduu galatoomi. Tole, galatoomi Zaak. Egaa kallattiidhumaan turtii Mahammad Deeksisoo wajjin goonutti oduun ceene dura yaadannoodhaaf gara duubatti deebi'uudhaaf gara yuunivarsiitii Jimmaatti deebinee eebba bara darbee irratti Mahammad Deeksisoo osoo hin sodaatin osoo duubatti hin deebi'in sagalee isaa ol kaasee hayyoota mana hidhaa jiranii fi warroota harka OPDOtti ajjeefamaniif haqni argamu warra mana hidhaa jiraniif haqni kennamuu qaba kan jedhu gaafii gaafateef waan baay'ee akka ta'e yaadattu. Mee duubatti deebinee xiqqoo gara Jimmaatti isin deebifnee walitti deebina. Darbe darga konjadu nama bayu kamu kanta konjadu bariya kallo ya mucha shote tiro tajalachu tumma munin jiro bayan tala dijal jalna hai sho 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 Jalde jalna hai yadne baratu kanne jarson jadu darbe dargan gonjadu nama behu kabu kanta konjadu bariya kallo ya mucha shote zero jalachu tumba munin zero bayan sala jalde jalna hai yadne baratu kanne sho sho Degam jar jar degam, aboti degam jar jar, degam jar jar. Aboti degam jar jar degam, aboti degam jar jar, degam jar jar. Banga sarachu, banga sarachu. Just because
Egaa yaaddannoodhaan gara duubatti deebine I think almost waggaa tokko guutuuf deemna fakkaata eebbi barana godhamee jira. Mahammad eebba barana yoo argitu miira bara darbee sanii akkamitti yaadatte eebbi barana yuunivarsiitiiwwan adda addaa keessatti godhamaa ture ka bara darbee irraa xiqqoo dursee godhamee I think bara darbee sababa koronaatiif achi garas dhiibameeti. Kan godhame eebba bara kanaa yoo argitu miira bara darbee sana akkamitti yaadatta Mahammad? Maal jedhee siif haa deebisu gammachuun na dhagahama. Sababni isaa yeroo silaa itti carraa argadhe fayyadamee gaafa ummata kiyyaa onnee ummata kiyyaa keessa seenee onnee ummata kiyyaatiin wal argadhe waan ta'eef akka eebbi dhufaa darbuu waan sana yaadadheen gammada beekan. Great. Wantummaan sababni sagantaa har'aa kana qopheessineef guddaanuu gaheen qabsoo Oromoo keessatti dargaggoonni Oromoo, qeerroon Oromoo, qarreen Oromoo gochaa jiranii fi erga qabsoon sun bakka wayii yoo gahu xiyyeeffannaan argatan baay'ee waan walgituu miti. Fakkeenyaaf qabsoowwan sirnoota darban kuffisuu keessa godhame keessatti hirmaannaan guddaan abbootii keenyaaf kabaja guddaa qabnaa waan isaan nu dhaalchisan irraa fudhanneeti waan har'a geenyarra yookaan iddoo har'a geenyarra kan geenye kabaja abbootiif kennaa qabaachuun akkuma jirutti ta'ee hirmaannaan dargaggoota qabsoo Oromoo keessatti qaban guddaadha waan ta'eef bakka isaaniif malu argataa jiran jettee yaadda waan gaafatan waan itti wareegaman waan dhiiga itti jigsan waan lafee itti cabsan hiriyootuma mee waliin eebbifamte qabsoo keessatti iddoo guddaa qabanii kan hidhamanii kan tumamanii kan biyyaa ari'amanii eebbifamanii bahanii har'a hojii malee kan taa'aa jiran hedduun isaanii akka jiran hin beekaa. Dargaggoonni Oromoo qabsaanii bahanii iddoo isaaniif malu argataa jiru Muhammad. Egaa gaafii bareedaa fi baay'ee namatti toludha. Dhugama dubbachuu fi hin arganne. Yoo duubatti deebinee yaadanna ta'e sirnuma amma jiruuf sirna kaleessa ture kana keessatti sababni isaa namatti jijjiirame malee sirni bakkaan jijjiiramne. Sirna jiru kana keessatti ijoolleen qaqqaaliin lubbuu isaanii osoo duuban jedhin kaffalaa turan hedduun isaanii jiru. Warri dhiiga isaaniitiin lafee isaaniitiin fuudhanii barcuma jara kana harka kaa'an jechuudha. Warri fuudhanii dhiiga ofiitii fi lafee ofiitti cabsanii gatii itti kaffalanii fidanii jara kana as kaahan waan isaaniif malu argataniiru kan jedhu suni kabajni ijoollee kanaaf malu bilisummaa ture akkuma waliigalaatti bilisummaa uummanni kennan arganne. Akka qeerrootti ijoolleen kun yoo of duuba deebinee yaadanne jara kana gaafa sirna fakkeenya TPLF-tu buyya bulchaa ture jedhan ammallee isaanumatu bulchaa ture TPLF jedhanii itti sababachaa turan sanatti warrumti kun miimoorii nama liqimsiisaa turan warrumti kun nama naaffisaa turan warrumti kun itti dhala nama dhooggaa turan gatii hamaa itti nu kaffalchiisaa turan fuunee finnee gatii hammas caalu kaffallee tarsiimoodhaan masakamnee wal dhageeffannee finnee bakka silaa gahuu qabuun gahamee ture qabsoon Oromoo ijoolleen akka atuu baantu lubbuu ofiitiif guyyaa tokkollee of duuba yaadin gatii hamaa kaffalanii fidanii bakka gahuu qabuun gahanii turan. Gaafa sana keessatti warrummaan fuuldura dhaabataa gaafa sana ture dhufee bifa jijjiiratee akka bofaatti muuxatee ijoollee kanarraa fuudhe. Gaafa ijoollee kanarraa fuudhu wal hubannaan misunderstanding yeroo sana tureeni fidamee sirnuma sanarraa fuudhanii sirna sanatti kenname. Sirni sun immoo as deebi'ee ijoollee kana ulfinna isaaf malu irraa mulqee nama kaleessa tarsiimoodhaan isaan jalan masakamaa turan sana hidhee warra hayyoota hayyoota biyyi tuni abdii irraa qabdu dabalatee akkasumas ilmaan qaqqaalii hedduu nu dhabsiisee gatii nu kaffalchiise. Gatii sanas nu kaffalchiisee hardhallee immoo ijoollee kana bittinneessuudhaaf ijoollee sammuu ijoollee kanaa jidduutti waa wayii uumuudhaaf ijoolleen kun gantuudha jechisiisuudhaaf waan garagaraa dalagee jira dalagaatiin jira.
Haa ta'u malee garuu ijoolleen kunniin gantuun turre. Hin gannes nama isaan kaleessa tarsiimoodhaan jalan masakamaa turan ilma Oromoo qaalii tokkoon qumaara taphatanii mana hidhaatti darbatan. Kana jechuun maal gochuudha? Ijoollee dhiiga ilmaan qaqqaalii kaleessaa sana balleessuu dhahuu jechuudha. Sagalee ijoollee sanaa miidhuu jechuudha. Garuu qabsoon Oromootun eenyus haadhaanii eenyus duubatti deebi'uu hin dandeessu. Namuma waan sana hojjetutti akka dogongoraatti akka kutaa adiitti xurii itti ofitti haaqee of bira darbuuf yoo taateen alatti qabsoo Oromoo namni tokkollee tarkaanfii sadii isin fudhatte tarkaanfii takka duuba deebiseen achi guutuun guutuu duuba deebisuu hin danda'u. Isa kana hubatanii silaa warri nuti ijoolleen keenya galanni warroota wareegamanii lubbuu isaanii qaalii aarsaa kaffalanii guyyaa lamas haa ta'u sadiif mataa akka nu wal qabannu nu godhan. Niif galanni haa ga'uuti. Ijoolleen kunniin gatii hamaa kaffalanii deebi'anii gatii dhabanii nama silaa isaanitti gatii godhe sanillee gatii dhoogguudhaaf akka yaalaa turan kuni beekamaadha. Qeerroon waan ati jettirraa ka'eeti kan kana hunda siin jechuu danda'e gatii argataniiru kan jedhuuf gatii argachuu dhiisi enumaayyuu faallaa kaffalameeti. Deebifamanii reebamuu, deebifamanii arrabsamuu. Akkuma sirnuma kaleessa keessa yoo turan sana isaan godhaa turan caalaa san daraniyyuu amma ijoollee kana hiraarsuu, mana hidhaatti darbachuu. Inni kun waan kaleessa ture caalaayyuu ijoollee rakkisutti kan jiranii. Kanaaf gatii isaaniif malu gatii nuti bilisummaadhaaf kaffalle sana bira gahuu osoo hin taane enuuyyuu nu fakkaatanii fira fakkaatteera isaan simbira nyaatte akkuma jedhamu sana nu fakkaatanii ka'anii hamma wayii duuban nu deebisuuf yaalanii siin jechuu barbaada. Mee Muhammad ammallee duubas yaa deebisu nu hunduu hiriyyaa qabnaa namoota waliin baranne qabnaa namoota ijoollee gandatti beeknu qabnaa ijoollee carraa adda addaatiin wal arginee wal beekuudhaaf carraa arganne qabna. Ijoolleen si waliin eebbifamtee baate jirti. Ijoolleen haayaskuulitti waliin baratte jirti. Gama adda addaatiin opiniyoon uummata keenya waan ittiin sobduu fi angaarraas gama adda addaatiin diyaaspooraan takka ispuuniidhaan waa afaa opiniyoon keette gaafa biyya dhaqanii deebi'an waan sitti himan keessaa tokko caasaan biyyattii hundi sirni biyyattii hundi qeerroof qarree Oromiyaa harka jira. Eerpoortii yoo dhaqnu afaan Oromootiin nagaanuun jedhu humna ibsaa deemnee yoo kafallu afaan Oromootiin nu dubbisu. Structurii muraasa irratti bakka qulqulleessituu fi bakka adda addaa akkana nama afootti mul'atan muraasa waa irratti daddarbanii gubbaa birookiraasii isaa haala ofii barbaadaniin mijeeffatanii guutuu biyyatti akkasitti to'atanii jiran. Mee ijoolleen waliin baratte, ijoolleen si waliin eebbifamtee baate gama adda addaatiin ka quba qabdu carraa hojii argatanii gaafiin isaan gaafataa turan deebi'ee fi nagahan qe'ee isaanii ta'anii kan jiraataa jiran mee ka hojjetaa jiran leeksharii sanarraa iyyuu mee haadhiif nuti nagahan qe'ee isaanii bahanii galaa kan jiran hangam jettee yaadda Muhammad? Egaa Zaak akkuma sila dubbadhe ollaan akkam bultee beekaa akka itti bulee abbamatu beekaa jedhan. Ijoolleen kun hojii argachuu dhiisiiti. Ijoolleen kun galateeffatamuu dhiisiiti. Deebi'amanii ammallee hiraarfamaa jiru. Ajjeefamaa jiru. Tariitii nuti warri akka nama tokkootti carraa rabbisiif taasisee carraa rabbiitiin namni si beeku ammoo fuuldura wayii teessee jirtu waan biddeena argachuu dandeessa. Ijoolleen garuu itti dadhabanii biyya san keessatti hiree fi hamilee isaanii ummata ofii godhatanii ummata ofiitiif jiraatuuf yaalanii yeroo hundaa'u beektaa silaa bilisoomne ture. Qabsoon Oromoo maaltu duuba deebisa jennaan yeroo baay'ee qabsoon Oromoo warra abbaa garaatiif dhiyaattee warra abbaa dhugaa jalaa fagaatte beektaa warra dhugaaf dadhabu jalaa fagaatte warra abbaa garaatitti hin dhiyaatte. Ijoolleen kun galata argatanii yookaan hojii argatanii waan bar inumaayyuu gaafii mirgaa dhiisi gaafii biddeenaatirra hin tarre gaafii daabboorra hin tarre. Biyya amma Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti akka ati beektu ka digrii qabu hojii barbaadata. Ka hojii qabu immoo digrii barbaadata. Waliin argu beeki. Osoo nama baratee akkasitti ijoollee qaroo kaleetiin biyyi kun deemaa jiraatte as osoo gahuu baanne as hin geennu ture. Sirna kanarra hin geennu. Sirna kanatuyyuu sirna kaleeyyuu ofuma mataa ofiitii of tolchate.
sirna ilmaan Oromoo ta'u osoo hin taane sirna ilmaan Oromoo gatii kaffalchiisu. Sirna warra kaleellee gatii kaffalchiise, warra har'aallee gatii kaffalchiisaa jiru waan ta'eef sirna hojii argachuuf carraa namaa banu miti. Kana akkasumatti qabadhuuti. Ijoolleen ani beekan hiriyoonni kiyya. Akkasuma obbolawwan kiyya hedduun isaanii hojii malee kan ta'an beekna. Hojii cufaayyuu miti. Hidhamanii mana hidhaa keessatti kan argaman. Ka hiraarfamaa jiran. Beektaa? Nama meeqa lakkoftee dhiista har'ee balu mana hidhaa jira yoo jette kan biraa immoo achi jira. Eenyuun maqaa waamtee eenyuun dhiista. Amma inumaayyuu na saalfachiise ani. Namni Oromoo hidhama jira jennee lallabna gadi baane. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbata. Kuni maali? Gatii ilmaan Oromootii kaffalan. Kuni maali? Harka ilmaan Oromootii deeffame. Moo kan biraa biyya san keessatti waan hiwaayyaku sirna wa'ii luuccessuuf jecha warruma kaleessa gatii nu kaffalchiise teessorra tursiisuuf jecha biyya silaa ani hanga baradhee fi hanga wallaalummaa tiyyaa tanatti silaa beektaa wanti hunduu kan ummataati. Militariin kan ummataati, bulchiinsi kan ummata akka tajaajilli kumuyyuu ka ummataa ta'uu qaba turaati. Har'a irratti immoo wanti kumuu ka paartiiti. Bar iddoo biraa dhiisiti mana fayyaa deemte manni fayyaa paartiif dalaga. Inni kun maaltu kana fide? Ijoolleen waa tarsiimoo luucca'anii wanti Oromoo mataa isaanii dhukkubsu hireen arganne. Hiree dhabuu ijoollee keenyaattu kana fide. Kanatuyyuu kana nutti fide ijoolleen gaafii kan keetiif guutumaan guututti hireen arganne. Osoo hiree arganne bakka barbaannu geennetu. Kanaaf hireen akkasiin jiru. Exactly. Bara OPDO tokkoffaa keessattuu namni afaan Oromoo dubbachuu isaatiin kallattii hunda mil'ataa hin deemu ture. Bara OPDO tokkoffaa, OPDO lammaffaa irra jirra amma. OPDO tokkoffaa keessa warra TPLF wajjin gaafa turan. Amma OPDO lammaffaan kan bara warra Amaaraa waliin jiranii waa'ee sirna gadaa ilma abbaa gadaatu biyya bulchaa jira. Abbichuu ilma abbaa gadaa jedhan sana kaasuuf hin deema. Bara sana keessatti Wallagga keessa deemameeti finxaaleeyyiin naannoo Amaaraa irraa qawweetti dhachiiftee biltsiginnaan ergite ummata bifa ammaa jiru kanaan hin fidne. Bara OPDO tokkoffaa keessatti walloon eenyummaa isaatiin kabajamee akka hin jiraanne gochuudhaaf tattaaffiin adda addaa godhamus akka bara kanaa harki irraan muramne, harmi irraan muramne, akka bara kanaa karaa irratti dhaabsifamee nama yaalaaf deemaa jiru ambulaansii keessaa baasanii hin fidne. Gaafii gaafanne nu deebi'uudhaa miti. Gaafiin gaafanne irratti gaafiin biraa dabalamee ummanni Oromoo gaafii bara 2018 bakka itti dhaabsiserraa gaafii dabalataatti itti dabalatee jira malee wanti dabalataan argamee ammatti kan arganne qabsoo kanarraa kan hafuun jennu hin jiru. Waa tokko isin dhageessisuuf deema. Bara hedduudhaaf tuffannee irra darbinee, bara hedduudhaaf waan adda addaa jennee irra darbinee miseensonni paarlaamaa fi caffee tibba kana gudii fishaa OPDO keessa jiru gadi baasuu eegalanii jiran. Ummataaf yaadanii odoo hin taane wal dhabdee qabeenya irra walitti bu'anii iccitii adda addaa gadi baasaa jiru. Waan muraasa miseensa paarlaamaa fi aangawaa naannoo Oromiyaa kan ta'e maqaa shaneetiin ummanni ajjeefamaa bahe ummata Oromoottu maqaa shaneetiin ajjeefamaara. Shaneen taappellaa ummanni Oromoo ittiin ajjeefamaa jiru jennee bara dheeraadhaaf dubbachaa turre. Ragaan kenna wanti nu dubbataa turre wanti akka iccitiitti isaan qabataa turan tibba kana qabeenya irratti wal dhabanii qabeenya horachuu irratti anatu sirri horachuu irratti wal dhabanii bifa akkanaatiin wal saaxilaa jiran. Tibba kana abbootiin gadaa karrayyuu shaneedhaan ajjeefamte jedhanii kominikeeshinii Oromiyaatiin OBN miidiyaa afaan propagaandaa biltsiginnaatiin warra karrayyuu kan ajjeese shaneedha jedhanii himaa turanii kunoo bifa akkanaatiin wal saaxilaa jiranii waan muraasa irraa dhageenyee haa deebinu. Qabattu tana mana asistuu jechuudha. Tana mana asistu. Dhugaadha. Dhugaadha. Shira hojjetamee jira. Akkatti hojjetamee jira. Karrayyuun dibicha qalatteeti halkan guutuu du'aayii karaa sirna kabajattuutiin godhattee dhiiga addarra godhattee halkan guutuu wanta jechaa bulan gaafa 22 ganama poolisni dhaqee isaan marsee jechuudha.
Sababni poolisni dhaqeef ijoollee shanee nama laba. Kan poolisatti kijiba himeetu poolisni san fudhatee ijoolleetti dhaqee jechuudha. Gaafa 22 sadaasa 22. Gaafa 22 gizeetti dhaqan nama 39 qaban jechuudha. Nama 39 qaban. Nama 16 bosona basaqqee jedhamu geessaniiti jilbiiffachiisanii naasuu malee ajjeesan jechuudha. Naasuu malee. Hin qabsoofne miti tanaaf. Naasuu malee. Eega qabamee namni maaf ajjeefama? Hidhuun osoo danda'amu? Mana murtii dhiyeessuun osoo danda'amu? Sababni ajjeefamuuf maal? Nam 16 jechuudha. Bosona basaqqa ja'amutti jilbiiffachiisanii fixan. Dhugaan tanuma. Lamaatu kana keessaa bahe kan ajjeefamin. Lameen bahe kana kan lubbuun bahe kanaatu dhugaa tana baase. Warra lamaan sana amma maqaa isaanii himnu jechuun nageenya isaaniitiif. Osoo maal jaa jechuun abbaan silaa waan kana gaggeesse. Osoo nama 28 nama 39 guutuma qabdan sanu akka jirtu cicci gootanii. Osoo akkas gootanii bakka takka fixxanii. Oduun tunarraan tana kaatee mootummaatu abbootii gadaa karrayyuudhaa ajjeesee tayyattu tun nutti hin kaatu turtee hambisuu keessanii sirrii miti jaanii ijoollee poolisaa komatan jechuudha. Shaneedha jaanii akkas godhan. Jarri shanee miti immoo. Uummata Oromooti. Karrayyuun nan laallattu. Yoo anaaf abbaan kiyya dhalchuu baatellee karrayyuun obboleeyyan kiyyaami Oromoomi. Egaa kana caalaa waan hedduutu jedhamee waan hedduu jedhameerraa kana beekaatumaan fudhadhee kanas Oromoodhaa yaadanii miti waggaa 3 darban hundi Oromoon akkuma karrayyuun itti ajjeefamaa jirtu kana isa carbon copy wanni tips of iceberg akkuma jedhani waan godhaa turan irraa wanti xiqqoon faayidaan walitti bu'iinsi faayidaa isaan jidduutti uumamte dhugaa Oromoo bara hedduudhaaf awwaalamee waggaa 3 darban maqaa shaneetiin namni ajjeefamaa ture hundi tibba kana obboleessa Alamaayyoo Atoomsaa shaneen ajjeefte jedhanii kan nu dabarsaa turanis waggoota 3 darban maqaa shaneetiin guyyaa 3 dura nama 1500 shanee 1500 lafarraa haxoofne jedhanii kan dabarsan kana hunda waan of keessa qabate akkanatti gadi baasan. Ilma abbaa gadaa jechuun maal jechuudha Muhammad wanti akka gaafitti si dhiyeessu barbaada ilma abbaa gadaattu biyya bulchaa jira sirna gadaa keessatti warra kabaja qaban warra kabajni maluuf ajjeefamuudhaaf miti afaan hin taane iyyuu nuti warruma mootummaa madeeggaranii afoo dhaabbatanii iyyuu akkam jennee itti dubbanna jennee akka itti dubbannu dhabnee jechoota jennu iyyuu filannu kana bakka tokko walitti qabanii bosona keessatti mootummaan bifa akkanaatiin baasee ajjeesu. Warruma mee sirna kana keessa taa'ee ilma abbaa gadaattu biyya bulchaa jira. Yeroon ka Oromooti mootummaa Oromooti jedhuuf ergaa akkamii qabda Muhammad? Beetta ija jabeessa irraa sirbiin fokkisu jedha Oromoo yoo mammaa. Sirni kun ija jabeessa. Iji jabeessi immoo garuma gara galetti tola. Walitti neelaa xiqqoon gaafin neelaa sadiin harkaa taate sadiin iyyuu siifin deebisa. Jalqaba irratti waa'ee wal boorachuu OPDO ammaa kana yookaan immoo gabbaatee wal arrabsoo OPDO ammaa kana irratti waa lamaaf akka ta'e sii kaasa. Inni tokko hattee waan hattee waliin rakkattee deebitee bifa kanaan dubbachuu jirti. Inni lammaffaa diraamaa gubbarraa dalagamaa jiru. Kana hundaa'u maaliif godhu jennaan uummata kana kenna kana wanti xiqqoon suspense godha. Wanti amma inni gabbaasee gabbahee yookaan immoo wanti isaan gabbahanii akka waan uummataaf dubbataniititti akka waan uummata nahaniititti dubbatan kun uummata suspense godhuun qabaatu. Waan kana
maqaa kana nutti maqaa kana maqaa shanee kana namni ittiin nu waamin hin jiru. Miti ka afaan beeku ka afaan hin beekne illee shanee jedha. Shanee hiike isaan beekne jechuudha. Isa kana odoo falmuu taate osoo fuuldura dhaabbachuu taate kaleessa ture fuuldura dhaabbatuun. Har'a garuu uummata keenya hidhamtoonni siyaasaa hooggantoonni Oromoo mana hidhaa garaagaraa keessatti argamaniifis akkasuma jajjabeen ijoolleen qeerroon Oromoo mana hidhaa keessatti argaman gaafii uummanni gaafataa jiruun akka luucca'ee waan tokko deebii hin arganneef ajandaan kun uummata dhufee burjaajessuutti akka jirutti ilaala. An akka nama tokkootti jechuudha. Inni lammaffaa immoo waanuma fuuteen rakkatte gara keettu dhabdeet waan akkasii haasa'u. Waa'ee abbaa gadaati irratti ilma abbaa gadaa kan jedhuu fi gadaanuu bakka hin jirtu waa'ee ilma abbaa gadaa na gaafattaa. Gadaan sirna keessaa nama keessaa ajjeefame. Gabbaheen lallabatin gadaan akka gadaatitti luucca'in gadaan halangee lafa kaayee teessoo ofii qalama iskiriiptoof bololu. Gadaan murtii lafa kaayee murtii ufii lafa kaayee murtii ambaa lafa kaayee murtii gadaa lafa kaayee biiroo keessaa haasa'uuf bololu. Gadaatamtu lafa jira waa'ee ilma abbaa gadaa haasa'u. Rakkoon qabu. Osoo dhugaadhuma nama amma beektaa harka dhiqachuu harka ofii qulqulleeffachuuf kana haasa'amaara. Ebalu herreega walitti herreega ofirraa buusuun kun hin taati. Kaleessa abbaan gadaa ajjeefame har'a abbootiin gadaa masara keessaa uummata ajajuudhaaf gara masaraa deemu. Kaleessa ilmi xiqqaan kararra gaafa osoo gaafa ani teepha nyaadhu osoo gaafa an killee hatu ayyaan harkana dhoofte lukkuttiin lufuu jedheedhaan osoo gaafa lukkuu hatu immoo ayyaan harkana dhoofte sangatti lufu. Osoo gaafa isaan jalqabe ilmaan xixiqqoo kararratti ajjeesan abbaan gadaa afoo dhaabate ilmumti isaan kenna jedhanii kaleessa gadooma kennanii fi gadaa lallabaniif sun har'a gatiin nu kaffalchiisu ture. Gatiin nuti kaffalaarru kun hundu waan nuti ofii goone. Nutu ilma abbaa gadaa jedhee sirbe. Bar Oromummaan afaaniini miti. An Oromoo ta'uu kiyya. An Oromoo namni tokko jennaan gahaadha. Garuu aantummaa inni saba isaatiif mul'isiisu. Ilma abbaa gadaa ta'uu sirna gadaa keessa kaleessa turte san kan mul'isiisu. Waan tokko as bahanii dalaguu dadhabuun immoo kuni rakkoo cimaa waan silaa nama qaanfachiisu. Ilma abbaa gadaa jechuun hin ulfaatu. Kuni amma wanti amma deemaa jiru kunniin tapha diraamaadha. Diraamaa nutti gaffidan. Diraamaa nutti gaffidan kanaan ammallee gowwoomnee ammallee saspeensi taanee waan gaarii akka waan nu hojjette waan dhugaadhuma. Garuu dhiigni ijoollee qaqqaalii akkasiin lafa nam'ite. Dhiinni Amaanu'eel tokko waamuun mara waamuudha. Akkasitti rasaasa mormatti fannifachiisanii adda babahii irratti ajjeesan. Dhiinni Acee, dhiinni Abdul Jabbaar, dhiinni Daadhii, dhiinni warroota ani afaaniin hin waamini Itoophiyaa miti Oromiyaa diiguu deema. Haqa qabu. Sirna kaleessa Itoophiyaa kaleessa diigamteef jecha warra har'a Oromiyaa diiguuf deemuun ilmaan abbaa gadaa jechuu dandeenya. Warra kaleessa waan kaleessa ta'e bar Itoophiyaaf osoo nahanii Wallo Teediroos irraa see galiiti sirni biyya kana keessa jiru ilmaan Oromoo gatii inni kaffalchiise tilmaa. Ilmaan warqituu irratti waan ta'e. Achii ka'ee hanga dhufee bahaaf lixa Oromiyaa waliin gaheet. Kuni hundi gabaabsuudhaaf waan barbaadeef tuqeetuma dhiisaara hin galaafe. Oromoon waan kana keessatti qooda Oromoo waan kana keessa gatiin baasin hin jiru waan ta'eef kun hundi osoo jiru har'a nuti sirna gadaatiin bulaarraa abbaa gadaati ilma gadaati kan ani fudhan. Enumaayyoo oppiidiyoon har'a jirtu tun oppiidiyoon kaleessaa oppiidiyooma turte. Oppiidiyoon har'aa tun orjinaalee sirna kaleessaati. Harmaaf harka muranii akka abaabayyuuf akaakayyuu isaaniitti nutti mul'isiisaniiru.
ilman haadhaa fi abbaa ajjeesanii ilma namaa yatiima godhaniiru. Akka mootummaatti dhiisanii akka durriyyeetti ilma namaa ajjeesaniiru. Inni kuni waa'ee gadaa kan jedhuu fi zaak isa kana ummataaf dhiisi. Because akkamitti sirna gadaa jennaa daa'ima xiqqoos jechuun abbaa gadaati. Gadaanuu bakka hin jirtu, gadaan bakkaa kaate. Oromoon gaafa gadaan bakkaa ka'e sirnaanillee bakka kana dhabe. Odoo gadaan bakka jiraatte Oromoon walii galee yoon alaa gale. Nama gadaa tana luuccessee deemuuntu har'a maaliif ijoolleen akka kaleessa gabbahanii hiriiranii maaliif akka kaleessa falmatanii afoo dhaabbatanii falmatuu dadhaban nama isaan luuccessu dhaban. Kaleessa sirnaan luuccefamaa turan, kaleessa taarsiimoon luuccefamaa turan. Har'a garuu namni kallattii kanatti isaan qajeelchuu dhabuu isaanii irraa jireenya itti qaalessanii nuuf bitame yoo nuuf hin bitamne akkana si goona jedhanii jireenya ijoolleetti qaalessanii ijoollee afaan qabaa jiru. Ijoollee kaan immoo hidhanii mana hidhaatti darbatanii bira taa'aa jiru. Kanaan sirna gadaallee ilma abbaa gadaallee ani hin jedhuuni. Uummanni immoo waan jedhuun isa beeku. Ayyee hedduu galatoomi Mahammad gara xumuraatti deemaa jirra. Egaa gaaffiin hooggansaa uumamuun gama adda addaatiin rakkoon cimaan uumamuun akkuma jirutti ta'ee waan tokko immoo qeetti dhufanii akkanatti nama ajjeesaa nama hidhaa wama qabaniin darbatanii self defensein international rule dha, internationally recognized rule ta'e yookaan seera ta'edha. Egaa qeetti ilmaan Oromoo bifa akkanaatiin fixaa qeetti dhufanii ajjeesaa qeerraa fuudhaa bakka itti hidhame maatiin akka hin beekne godhaa mana hidhaa keessaa baasaa ajjeesaa dubartii bakka adda addaatti gudeedaa naannoo biraarraa nama affeeranii fidaniiti Oromiyaa keessatti akka namni dhumatu godhaa kan Wallaggaa har'a anwaa maxxansuun na jibbisiiseera. Peejii dhuunfaa kiyyarratti dhiifama naa godhaa waan adda addaa ergamu kana hunda baasee haga maxxansuun na jibbisiisuu ga'e atroosiitiin Oromiyaa irra gahaa jiru yakki Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru baay'achuurraa kan ka'e kam godhee kam dhiisaa kana godheen qalbii namaa cabsa haga jechuu gahee jira jechuudha. Mee walumaa galatti waan deemaa jiru kanaaf waan kana akkamitti ofirraa dhaabuun danda'ama? Akkan ta'anii akkuma ta'anii ajjechama kana ofirraa dhaabuudhaaf hanguma danda'aniin dargaggoonni wal ijaaranii akka dur ture sanatti hoggansa waliigala gubbaarraa tarsiimoo kaa'uuf illee yoo dhaban akkuma ta'anii waliin qindaa'anii rakkoo hamtuu kana keessaa bahuudhaaf qaawwi wayii hin jiru. Qaawwi ittiin falmachuu ittiin ofirraa lolachuu danda'an wayii hin jiru. Akkanumatti hoggansa hin qabnu jennee cadhifnee teennee nyaatamnaa qeetti kan jedhu akka nama warra qabsoo ture sana keessattis quba qabaachaa ture akka nama fuuldura dargaggoo Oromoo ba'ee falmaa ture tokkotti ergaan qeerroof qarree Oromootiif qabdu maalidha Mahammad? Hin jira zaak. Hin jira. Dhugaadha. Ani erguma dhaladhee hagana ga'e akka Oromoon xiqqeessaniif akka Oromoo xiqqeessuuf yaalan uummata xiqqaatee fi haga saba Oromoo namni reeppi ta'een jira. Haga saba Oromoo namni ajjeefameen jira. Kan uummata xiqqoo garuu hin dhaga'ame. Kenna sagalee dhabe. Kana maaltu kana nuuf fide? Nutuyyuu hayyoota kennatuyyuu nu leeccissuu dadhabee nutuyyuu utubaa tokko jalatti mana ijaarratuu dadhabee kanatu kana nuuf fide. Ammallee rakkoo amma kaasaa turre kanaaf furmaata kan ta'u deebinee gaaddisa tokko jala ijaarramu. Namni bishaan nyaate hoomacha qabata jedhu. Warri kuni dhumeefii jira waan dhumeefii jibbaata falmataaru. Namni jibbaata falmatu sijjeesuun dhiisu. Nama ajjeesuun mo'amuudha odoma jedhan nama ajjeesaa jiru. Warri mo'ame namuma ajjeesa. Ijaaramuun kenna kana qofaaf himi difeensiin kenna kana qofaaf himi sirna tanaaf himi kufaatii sirna tana boodaatiif illee nu fayyada. Isa yeroo biraa itti deebina. Uummanni Oromoo kufaatii bilisiginnaa booda akkamitti luuccessuu qaba kan jedhu suuta dubbanna. Garuu har'arratti isii tana biraan geenne kuffisuudhaaf maal gochuu qabna kan jedhuuf wal jalatti ijaaramutu nurra jira. Seeraan ammas bakka deebi'u wal dhageeffachuu. Xandacha tokko foormaartee ajaa. Tokkochi isin keessaa bahee waa bitate ilaalinaa. Mana jigu jala kee hin deeminaa isinirra jiga.
waan gubatu keessan deemina isin wajji gubattu. Kuni waan dhumaadha, waan tortora kaleessa dhiigaaf lafee itti kaffaltan sana ardhallee walitti deebi'anii bakka tokkoo fi sagalee tokkoon falmachuu cufatu furmaata. Inni kun nuufis ta'ee nama haqa Oromootiif Oromummaatiif falmatuuf furmaanni isa kana qofa. Kanaafiyyuu an waamicha obbolummaa uummata kiyyaaf godhu ammallee yoo jiraate warra ijibbaata falmattu tana ofitti ilaalinaa. Hulaan tun takalee caalan ulfaattu, hulaa ulfaataa bira darbinee dhufne. Wanti isiin ulfaatteef tahardhaa waan nuti akka reef nutuu dubbanne ilma abbaa gadaa jennee laallee fi malee diinni ilma Oromootti ulfaateen beeku. Harmaaf harkaayyuu muramee ittiin ulfaanne. Kanaaf bara gadaan du'u keessa abbaan gadaa du'u keessatti ilmi abbaa gadaa haa bulu jechuun ani yaadoon ilma abbaa gadaa kamaan bulchuudhaaf ilma abbaa gadaa kamiin akka bulchuu barbaadu. Amma sanirraa deebi'aati. Seenaan uffata adiidha. Bakka itti ejjanneef bakka itti dhaabbanne wajjin har'a waan gaarii hojjannee yoo kunne awwaalli keenna sin urgaa namnis waan gaarii nurraa dubbata. Boru garuu seenaan dhala keenyaa nu gaafata. Kanaaf jecha waan nama nu luucceessu dhabne. Wantummaan isaan kaleessa qumaara qaalii Oromoo tokkoon qumaara taphatanii hayyoota Oromoo mana hidhaatti guuranii fi akka ijoollee kanaa fi hawaasa kana namni luucceessu hin jiraanne. Kana hubatanii akka gaaddisa irraa fuudhame akka gaaddisa dhaban kana hubatanii gaaddisa deeffachuu qabaatu. Furmaanni self defense isa kana cufu. Gaaddisa godhachuu qabaatu. Gaaddisa saniif immoo akkamitti goona kan jedhu walitti deebina. Hayyee Mahammad hedduu galatoomii kanumaa ijoolleen keenya hamilee horattee wal dhageettee beeka har'a qabeenya horachuu isiniif fakkaachuu danda'a namoonni muraasa keessaa piik godhanii nama muraasatti waa kennuu malanii nama muraasa waa itti kennanii miti warra qabeenya biiliyoona qabuyyuu waan godhaa jiran arguudhaaf bakka hedduu dhaquun isinirraan eeggamu dureessuma naannoo keessan jiru rakkoo isarra gahaa jiru rakkoo isaan irra gahaa jiru laaluun gahaadha qabeenya horatamee bara dheeraadhaaf qabanii namoonni ta'anii harka duwwaa ta'anii mana hidhaa keessa galaniiran hedduu gama adda addaatiin warri faayidaa argataniyyuu kunoo faayidaa irratti wal dhabbii isaan taasisaa jiran argaa jirtu har'a investarri gurguddoon Oromiyaa keessa jiran maqaan nama investaraa nama biraa haa ta'u malee duubaan yookaan garee Shimallisiittu jira yookaan garee Dammallaashiittu jira yookaan garee Araarsaattu jira qabeenya hunda warri bara TPLF keessa qabeenya horate nutaree deemee jira wal dhabdeen tibba kana viidiyoo keessatti uumamtee dhugaa Oromoo jalaan gabbaasaa jirtu tana waakkachuu hin qabnu keessaan dhugaan Oromoo bahaa jirti nuuf yaadanii nuuf gaddanii duntaani ajjechaan nurra ture kun waan har'a abbootii gadaa karrayyuu irratti jalqabee miti ajjechaa waggaa 3 caalaa walirra deemaa nurra dhufe ajjechaa sirnoota darban hunda keessa sirna opinion keessa turte kabara 27 illee kan ammaallee walitti aansee kan amma ammoo keessattuu irraa hammaatee kan dhufe ajjechaa kanas kan nutti himaa jiran qabeenya horachuu irratti wal dhabdeetti uumamee jira kaleessa waan tokko jedhee barreessee ture injineroota lamaan yuunivarsiitii keessaa eebbifamanii bahanii injinerri tokko xiqqoo barumsaan dadhabaa tokko cimaadha kan cimaa kun kan dadhabaa kana akkuma eebbifamanii bahanii yoo laalu kan dadhabaa kun qabeenyaan akka malee ol deeme kan cimaa kun maal ebboo walumaan eebbifamnee baane ciminsa barnootaatiinis hojiinis anumattu si tara akkamiin qabeenya akkanatti horatte jennaan saayitii bakkeetti hojjetu fideeti fooqii sana agartaa jedheen fooqii kam jennaan fooqii achi guddaa mul'atu san jennaan mee akka ogummaa isaaniitti sketch plan isaan mul'isi jedheen sketch plan isaa yoo itti mul'isu fooqiin isaa baay'ee guddaadha ka ijaan argummoo waan xiqqaadha maal inni kaasirra mul'atuuf ka achirra mul'atu garagara jennaani parsantiin 50 isaa kiisii keessa na seenee jira projektiiwwan hedduu fudhadhee parsantii 50 gara kiisii koodeeffadhee si bira tare jennaani kunis inaaffaadhaan ka'ee deemee lafatti kennani projektii itti kennani inni immoo kan kun parsantii 50 irraa kutatu gara parsantii 75-80 ol guddisee bira tare inni lammaffaa muuxannoo irraa fudhate kun jechu amma wal dhabdeen uumame jaruma kanniin lamaan jidduutti wal dhabdeen uumame akkamitti karaa hannaan itti mul'iseen namichi kun na bira darbee deema jedhanii walitti hinaaffanii qaama seeratti wal saaxilanii
dhumarratti lamaan isaaniiyyuu qabeenya hataa turan san osoo ittiin fayyadamin harkatti fashalaa'ee lamaan isaaniiyyuu to'annaa seeraa jala oolanii jechuudha. Amma qaamni seeraallee jiraatee qaama kanniin hattuu kanniin lamaan fidee bakka tokkotti seera dhiyaassu hin jiru. Wal dhabdeen isaanii wal dhabdee qabeenyaati. Qabeenya naturra horachuu qaba. Tokko DC keessatti mana qaba, tokko Atlantaa keessatti hoteela qaba. Kan DC keessatti mana qabu sun kan Atlantaa keessatti hoteela qabuun ani mana qofa bitadhe attamitti hoteela bitattee irra narra tarteedha dubbiin. Tokko faabrikaa bishaanii mana keessaa biyya keessaa keessatti sheerii guddoo qaba. Kun faabrikaa simintoo keessatti sheerii guddoo qaba. Kun daldala caatii keessa seenee jira. Sila dargaggoon Oromootu iddoowwan irraa fayyadamuu qabdi. Iddoowwan carraa hojiitti argachuu qabdu. Mataa isaaniitiyyuu ofii isaaniiti qabanii irra wal fixaa jiranii. Waan irra wal fixaa jiran kanaan guyyaa tokko qilee wal seensisuun isaanii hin hafu. Dhugaa Oromootu jira. Dhiigni si harka jiraannaan guyyaa tokkollee bakki ati geettu hin jiru. Ija ummataa jalaa dhokachuu dandeetta. Dhiiga ummataa jiksitee dhiigni garuu hordofee nama qabaa. Kana gadaa Oromootu jedhaa, kana safuu Oromootu jedhaa, kana sirna Oromoo irraa barannee, kana abboota keenya irraa barannee, abboonni keenya waan biraatii miti. Maallaqa konkolaataan nyaadhu yoo jedhan, maallaqa balaan fudhadhu yoo jedhan, safuu qabanii, safuu sana keessatti namni dhiiga balleesse uduu seeraa nyaatee hin qoratamin dura abbootii jaarsa biyyaa jala dhaqee lukajjigee nama ebaluutu harkan naga laafatame maal godha jedhee dhiigni sun balaa itti fidu dhaloota isaa irraa hambisuudhaaf sirna gadaa jechuun sirni gadaa dhugaan Oromoon itti bulaa ture wantoota akkanaa of keessaa qaba. Jarri har'a wal fixaa jirtu qabeenyuma Oromoo saamtee irratti wal qoodamiinsa irra wal fixaa jirti. Hattuun waliin saamteeti qoodama irra wal lolta akkuma jedhan jechuudha. Isa babal'ifnee itti deebina. Waan hedduutu jira. Waan hedduu ta'uu deemuu jira. Ganaa waliidhuudhaaf deemti. Ganaa walitti kaaftee dhiiga ummata irraa jigsaa dhiiga ummata irra jigsaa turte san dhiiga ummataa jigsaa turte san walit jigsuuf deemti. Waan hedduutu jira. Diraamaan isaanii yoo deemu addaan hin kuttuuni ilaalteetuma wama jidduu jirurraa wama xiqqoo qofa irraa fuuta malee diraamaan deemaa jiru kana caalaadha. Sanniin hordofnee ni gabaasnaa. Mahammad dhumarra kun na hafe kana jechuu qabaa. Wanti kun hin kaane wanti jettu yoo jiraate jedhiiti mata duree biraatiin dargaggoota adda addaa isin affeera tibba kana. Dargaggoon egaa akkuma beektan dhiigaa fi lafee ofiitti kafalaa gaafa dubbachuu gaafa aangoon dhufu immoo gara duubatti dhiibamuun tunis gama adda addaatiin waan qeequmsa adda addaa kaasu. Lafee fi dhiiga gaafa gabbaran gaafa geeshootumaa kan hin agarree gaafa farsoo akkuma jedhan sana gaafa afootti waa dhuftu ka afoon mul'atu kan biraati. Sana yeroo biraa babal'iftee itti deebina. Ammaaf kun na hafe kana kaasuu qaba wanti jettu yoo jiraatte carraa sii kenneeti qophii har'aa kanumaan xumura Mahammad. Okay, galatoomi. Homaa wanta hafe hin jiru guddaan waanuma beeknu. Wanta Oromoo immoo osoo dubbatanii waan nama jalaa dhumuu miti. Kalaa tokko karama biraatti nama dabarsaa deema. Haa ta'u garuu dhuma irratti wanti ani jedhu ummataan of hin dagatinaa jedhaan. Of hin dagatinaa. Of daguu waan baay'ee nu kaffalchiisa. Har'as taanaan ijoollee isin biraa hidhamtee mana hidhaa keessatti dararamaa jirtu. Kaateenaa itti kaahanii rifeensa irraa haadanii wabiifaa akkasuma ijoollee baay'ee iddoo garagaraatti rakkisaa jiran quba qabaadhaa, wal quba qabaadhaa. Yeroo biraatti bal'isnee walitti deebina dhugaadhaa. Homaa miti jabaadhaa. Bara bofti nama nyaate lootuun mataa namarraasti jedhanii kuni baratu kana nu godhe bara immoo baratu namarraa jijjiira. Bara sana immoo nuti itti iddooffannee itti ciniinnannee walii gallee bakka tokko sirna tokko jalatti luucoofnee ofirraa jisuun nurra jiraata. Isuma kana isiniin jedhaa horaa bulaa ulfaadhu atillee galatoom. Mahammad hedduu galatoomii walitti deebinaa tibba kana yookaan yeroo takka walitti qaqqabamnee waliin taanes dhuunfaanis qeerroof qarree adda addaa qabsoo kana keessatti muuxannoo qabaachaa turan adda addaa akka isin affeeru asumaan waadaa galaa. Mahammad qophii har'aa kanarratti na wajjin argamtee turtii gooteef hedduu galatoomiin jedha. Egaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork qophiin har'aa qabsoo Oromoo fi gahee qeerroo jennee Mahammad Deeksisoo wajjin turtiin goone kana fakkaataa. Dargaggoota adda addaa isin affeera tibba kana akkuma jechaa ture sana dargaggoon Oromoo yeroo qabsoo qofa ka barbaadamu yeroo kaan yeroo dubbachuus
hayyummaanis itti tola, dubbiinis itti tola, qabsaa'uunis irraa tola. Gama hundaan dandeettii isaan qaban kana warroota carraa dhabanii carraa dubbachuun arganne gama adda addaatiin affeeraa dhiyeessuu itti fufna. Qophiin kiyya xiyyeeffannoo kan dhimma siyaasa, dinagdee fi dhimma hawaasummaa uummata keenyaa irratti xiyyeeffatu torbeedhaan isin dhiyaatu ka torbaan kana fakkaata. Qophii torbaan dhufuutiin hanga wal agarrutti turtii gaarii qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwork biroo wajjin godhaa'edha. Qophii har'aa kanumaan hin xumura. Thank you.